Ani garaan na qabbanaa'uun kiyya maaliifiin furmaate akka isiin duutu isaan guutuun akka isaan dhuman hin fadhini lubbuun akka baraaramtu fadhe anta diinaa tun qixaaxoo fi suuta suutaan akka taraa takka duutus hin fadhu ammoo furmaateen goda seentu isumaa beeka wallaahi. Ni ilaalla. Tana goote tana dachaa dhibbatti hangaan irraa kafalu takkatti furmaatee dhiisumaaf hin jiraadhu an. Biyya gali attaniin himi furmaateen mee kara galtuu ni Kottaa ilaala. An furmaateen xayyaara seentee Itoophiyaa galtus xayyaara seenee tumaan Itoophiyaa jala gala. Biyya furmaateen saaferte jalaan saafiraa. Namni laal waan akka xayyaaraa faa waan akka helikoophtar faa kana nama ajaja malee akkamitti har'a lubbuu isin yoo isin dhugumaayyoo ilmaan Oromoo taatan lubbuu isaanii wareeguudhaa fi bishaan baharaati qaceelchitan deemaa bishaan baharaa ka akkana nama nyaatu kun anta isin diina jettanii eegdantan lubbuu isaanii baraaruufiin ilmoo jalaa deebisee caalaa asitti mataa mure kaanii fi inni jalan deemne caalaa asitti irraa. Maashaallah leeqe. Yaa baarra waan addaan naaf demaa memee maaliin sii godhee si gammachiisa rabbiitii. Arra gaaraa nuti Asittiin dildila muranii isinis asin mataa achi mataa murtanii naaf fiddan. Gammachuu Yaa malee egaa. wallaahi koommee siin dhugadha. Inta maal dheessita? Abooteetii bar. Inta ana booteetii bar. Nan feetu eenyu kanatti mi'a aadaa barna irraa kommee Abootee irra dhiisi. Ummaan ta'e ni hiite Achi malee. asii furmaateen ijoollee xiyyaa hunda silaa wali qabattee deemuu ni deemtaan asitti miila muretu deebiteeti asii taan fuudhuu dadhabnaan silaa tajuwaadee fuutee asii baafachuu deemti. Finna haa takkaa. Furmaate sii mee bar reefkuma tiyya fuutee ati bishaan baaraa seentaan siin jee. Reefka tiyyaa suutee bishaan baaraan seenne ijoollee juwaadeetii suutee hin seenne juwaadee bishaan baaraatii miti seexaan qaamarraa dhiqi. Waan takka wanni ati fiduu dandeessu hin jirtu. Alhamdulillah feetullee xayyaaraan deem furmaatee feetullee baharaan deem feetullee markabaan deem. Waan takka yoo ilmoo tana naa dhiiftee deemte deem niin guddifadha. Akkam jetta? Jawaatuma san laallaahu hanga garaan isa danda'u. Juwaadeen hin deemu ilmoo isaa dhiisee. Juwaadee miti furmaateen mataa siitiif ilmoo tana dhiiftee hin deemtu. Maaliif nan micaa tana dhiis micaa tana fuudhi siin jee. Akkaanii fi isiin sossoo'uu hin dandeenye waaniin beekuufiin ilmoo jalaa qabaa jee. Amma nuti gammachuu gammachuu. Alhamdulillah irra furmaate ifajjeeftu amma isiin akkam ta'uu jirti laata? Ani gammachuu jirti na fakkaata. Yaa maammee wallaahi hedduu takka galatoomi jaa akka nama jaa'is addunyaa tanaa naa kanne an ijoollee tiyya sanuu hin barbaadu eegaanii fi akkumaanii fi isaan hin sossoone isaan goone ijoollee tiyyaa hin barbaadu maammee akkam jedha. Amma caalaatti ana akkas jiru caalaa takka isaanii hanga isaan dhugaan agarteemi Maammee. warri isaan deeggaree. Maammee ati jiraachuu jechuun wallaahi bakka nama dhibba takkaa caalta maashaallah galatoomi. Bakka dhibba takkaa caaluun kee akkuma amma tana gurra qabdee naaf fiddetti akkaanii fi caalarraa ijoollee tiyya fuutee asii gurra qabdee naaf fidduus amma abdiin sirraa qaba ganaa. Amma siimuu Wooma namaan hundattuu. namaan an ajaa'iba mucayyoo tanaaf wajjin fuudhee fidee sibiraayisii godhee akkamitti finne karaa kana dabarsine ni beektaa? Haye. Mee beeke eenyuun wajjin fuudhee ilmoo tana ni beektaa? Yaa boo galatoo mee ati Awoo. akkamuma mucaan tun si dhufte sin beektu. Nama addaa fideetiin kaa nama yoonii sitti hime sibiraayisiidha Us gammachuudha. eessa arkatte nama usii namaa nan quban qabne dabalatte moo ijoolluma teenyarraa idaatte. Naumaati beektu Haa? tura keessa bartanaas hin jee. Amma maqaa Muhuma isaa mucaan naa dhufte waan takka hin barbaadu. karaa Atis kana nagayaan gizee dhufte dhufe mucaanis nagayaan karaa dhufte. kana gizee deemnu maqaan isiitii fi maqaan walitti dhufa karaa kana gizee Maasha deemne Allah. waluma dabarra mootummaan sanii sana nuun hin jettu Mucaan isaa deemtaan namni siin jeen jiru. namni nuun jeen jiru. Akkanuma qalbiin tiyya na beekte gamaammee waaniin godhi jeen tana galmaan ni gahaa. Sana sirrumatti. Qalbii takkaanii kana rafe yaada. maaliif akkama inshaallah kan abdatan rabbumaa ni beekta. Ah. Rabbii wajjin si abdadheetiin maammee waan tana galmaan ni gahaa. Inshaallah waan tana manaa maaniin arke kaanii feeti mucaa tana naa fidde. An hadooddaa. Maal feeta amma? Amma kaatee kaa irraa dhiixee. Tan sanii rakkoo takka hin qabu huccuu feetus qoonqoo feetus sitti Wooma isii qoonqoo maal kana qoonqoo guyyaa meeqa hin nyaanne qoonqoo akkanatti hin taa'u jira fiifuyi. Amma haa isiin tun ijoolleedha. Eegaa ijoollumaaf gaa'odhaan ifi itti kanne malee qoonqoo maal itti Furmaatees kanne ni fidaa yaadi. Amma qoonqoo itti kanniiti. Huccuu tanaas itti binneeti. Qoonqoo maal itti kannaa miti dhagee tiyyaa akka isiin itti jirtu quban qabuun. Akkuma isaan hin sossaaneen dildila mure malee bakka tanaan jiraa caalaan bakka saniin jiraa Anaa waa baasa. furmaateen awwaaltee Amma dhufee mi'an. waa furmaateen dachii nayxee hin beeku. Dachii Maammee. jala yoo kutanuu siif hin baasa maal taate? Akiid caalaan karaarraa maqee ni jira. Eegaan bakka saniin mataa mure booda eegaanii fi bakka saniin na arke caalaan eega kuus joollee qabatee huccuu deemuun illee facaaseeti caalaan joolluma isaa lubbuun baase. Mee anii tun bineensa haadha anaa dhalee. Uummata bar Haadha. furmaatee waatti godhee barisa. Ee, akkitti waa itti goote malee an haadha ilmaan kana akkamiin godhanii nyaadha. Hin nyaattu. Kunoo micaa tanaa akkanatti fi qabu jira, hadiyyaa maammeen naaf itti bartun, hadiyyaa maammeeti waata warri waa. Kenaa yaadannoodha. Hadiyyaa maammeen naaf deemee nama tani ta'a. Nama tani kan ta'a. Mee obsi, bifkiin sii kanna habbaa takka. Akkasitti kaa ammaa sabaatolii kanaas naaf. Yaa Haa boogaa. nyaattee taphattee kofaltuu waan takka yaaddin sabaatolii. Maal yaaddi? Maal Gammachuu yaaddi? taphachuu malee waan feete goonaa. Kunoo egaan guyyaan ijoollee tiyya fideen ijoollee tiyya nyaachisa jee biteetiin ijoollee tiyya chiin dhabama godhe caalaan nyaadhu qabi. Qabi kanta ati nyaachuu baattu naan nyaata. Nyaattu. Nyaadhu. Nyaadhu. Qajeeloo nyaadhu. Nyaadhu baay'ee lubbuyyee tamaam. Eessa feete mee isaan si geessu? Ummaatee bira Kan tokko hin feeta? fadhu. Hai. Ummaatee bira feeta? Ummaatee feeta? Inta bara ummaateetiin isa dullattiini. Ummaateetiin. Kunna ummaan ta'e. Inta furmaata nu maamaa nu beektaani anoo yoo ummaa naan jette maali? Kunna umaamaan Naa ta'e furmaata tana adda gana. baate qabna. Ummaan ta'e tana gana. Ana haadha sii ta'a. Ummaan Furmaata barbaade. nu ma ummaa jettaan odoo haati teessa si dhalte tan baatii 9 gara si baadhattee amata meeqa oka si baadhatte jirtu. Kanaafuu ganaa isiin maamaa jii. Ummii naan jifeetu, ummii naan jifeetu, akkoo naan jifeetu, adaadaa naan ji. Ayyoo waan feete garuu wajjin taphattee kobaluu qabna. Qoonqoo feetu siifin kana waan feetu huccuu sirraa hin jijjiire, sirraa hin dhiqama. Maammeen boru ijoollee tiyya si bira fidaas yoo rabbi je insha Allah. Tayyee wajjin Akkuma si taphatta. fidetti mee halliin maali kamitti nyaachisoo sinna duutee wanni tun. Hin duutu. Maaliif jii? Namni beela'e numa nyaata guyyaa tokko. Aboo dantaasii too nyaachuu baattanii Amma yaa'u nyaachisee beera fide. tattaa'u jiran. Nyaachiseetiin Nyaachitee fidde. nyaachisee. Ni galchinaa furmaatee fi caalaa fi ijoollee caalaatii hunda walii qabnee erginaa jettan biyyatti. Xayyaara ergitaniif seetan moo helikooптara ergitaniif seetan, mee isaan kun maal erganiif ibseen? Yaadan Mee ammaas daawwadhaa egaa akkaataa ilmoon isaanii itti jirtuu fi akkaataa juwaadeenii fi furmaateenii fi caalaa ammoo isaa fi ijoollee isaatu bakka tana bu'ee namnummaan isa himuu hin jiru. Alama irratti ol bahee hin jiru caalaan. Ani ammoo arra mufaajaa addaatiin isin ol bahee kimiyaan tan kimiyaan isin dhiiftu ijoollee fuudhii furmaatee baafadhu gabii haa rakkattuu fuula azaabaa cufa akka namni laal waan akka xayyaaraa faa waan akka helikoophtar faa kana nama ajaja malee akkamitti har'a lubbuu isin yoo isin dhugumaayyoo ilmaan Oromoo taatan lubbuu isaanii wareeguudhaa fi bishaan baharaatti qaceelchitan deemaa, bishaan baharaa ka akkana nama nyaatu kun anta isin diina jettanii eegdantan lubbuu isaanii baraaruufiin ilmoo jalaa deebisee caalaa asitti mataa mure kaanii fi inni jalan deemne caalaa asitti irraa hambise isaa fi ilmaan ammoo na harkaa baafata caalaalleen kara kana jiraa hin beeku asiin baasa akkumaan tan as baasetti. Ati yaadin. Maammeen arraas taatee borus taatus naaf fida akka micaa tana naaf fidetti akka isii mufaajaa naa godhetti ammoo lubbuu isaanii hin baraarinaan akka nama jaalatu jettanii furmaatee baafadhu as keessa bishaanitti kamin namni nama ergamee akkana waan bareedutti nama ergu waaniin an isaan godhu taa'u gaa arkuuf ta'e furmaatees taate furmaateen deengadda matanarraa maqasaan mataanarraa jirteemi arra ablee fi qaruuraaniin furmaatee mataa fi qaamasii guutuu akkasi foon ciruu jiraadda. Ati Ol amma fagaattu mootummaan na qabdi. Furmaatee numan dhiisu. Anaas hin jee. Kimi alaal ibsin cinqin. An hojii malee haasoo hin beeku. Ni beektaa? Furmaateen eega sattaranarraa fuute booda fuudhii furmaatee bishaan baaraatti deemtaniin karaa tokkottis naaf yaaddanii bargaa dhugaa naaf yaadanii bar akka furmaateen bishaan baaraatti isaan bakka takka dhumanii fi karaa bishaan baaraa deemaa jedhaniin ani immoo akka isaan dhuman hin fadhu saniifiin isaan asitti. Maamee mati wayiin irraanfadhe si gaafachuu. Ayyaa. Location illee si ergeen jira barni beektaa naa ergeettee turte. Ayyaa naa gala. Akkaataa nam tokko karaa nan deemu nan agarre amma tu'ee fiidiyoo takka illee ol qabdee marte karaa irratti. An ammaa karaa gizeen dhufuus akkam beekamnetti oluma seennaa malee karaan beeku namni. Hayyatama amma humna namni ni si dhagarre goot micaa tanaan deemtu alatti. Niin maraadhe. Kaalaas fardiin hangatu maa ni beektaa mana kana anaa fi atii fi micaa tanaa fi rabbii tokkicha malee ilmi namaa hin beeku. Hai. Maalifiin goda kana seenee karaarraa maqee asitti taa'u jira ni beektaa akka ilmoon namaa takka nan agarre. San sirrumaa waa laffaatitee nyaatu. Bakka naa fi ati deemnuu fi bakka naa fi ati irraa deemnuu fi bakka naa fi ati itti deemnu ilmoon namaa takka nu arkuu hin qabdu. San dirqama. Ati dalagaan tee maali waan dalayde hujumaan dalaydeetuma fidu amma wanni ati tarkaanfii irra furattu Ayyaa. caalaadha. Caalaatu qaceelloo xarraggee dachii zaamaa godhu jira. Caalaa feenaan. Isa malee akka namni addunyaa tana jiretti fiigeeti yeroo saniif beekee an dhalaadhaa jalaas hin fiine maaliif hin caala namaas ittiin godhini beekaa dhiisee yeroo saniif ijoollee sanaan miidhamaa. Akkumaan siin jee ture sana. Daa'ima kanaan miidhamachuuf hin caalaa raammata godheef. Caalaas akkumaanii fi Micaan tun na bira dhuftetti, inshaallah guyyaa tokko na bira ni dhufa. Walirra hidheetiin si kaayame maal yaadda? Caalaa moo? Ammoo ta furmaateedha. Feetan sanduuqatti itti cufaa. Feetan qabrii qotaa fi kaaya qabrii qottanii fi bari qabrii qotuu fi Feetan samii gubbaa haa baafatanii. Mee akkamiin namni maammee deemii bahara duydee bahara nama qajeelcha rabbii Ni sodaatu. hurrifatanii beekan. Wallaahi Namni rifaatuudhaan isaanii mee yaadu. tun. Namni namaa yaadu tokko du'atti nama Ati diina isaaniiti, an diina isaaniiti. Rahmata Bar argatan. Aniin kun agartee mi silaa du'a irraa inni isaan oolchee. Galatallee silaa qabaachuu qabnaa, keessattuu ati faan kaati akkasii si miidhan. Mahammad mucayyoo tanaa kabajumaan kan tuqin, ka waan tokko hin godhin, hin dhawinii, harkatti hin laatin, kabajaan akkatti dhiisteetuma mucayyoon tun akkanatti harkatti hin laatin ilmoo Yaa xiqqoo maammee taphattee. keenya. Akka isaaniitiin silaa. Beek ilmoon xiqqoon tun zabiyyiidha. Zambiin qabdu. Ati arra ol ka'aniiti miilaa mataa nama si dhungotan silaa isaan aga diina si godhatanii miti. Ammoo warra asii viidiyoo tana laalu kanaa deebisaa kan. Warri ammaa koomentii keessattis Harakaa tokko. arrabaa yookaan waan adda addaa haasoftan. Isin isaan haasawaa addaatiin, haasawaa hin jirreen fajaajeessitanii haatanii deemaa jettanii bahara kee akkumaan isin garsiise. Maammee, tanaa Galaana itti kee uumaa waa hunda isin sanirraa takka dantaa dhabinsaan bahuu qabdanii jettaniiti olalaa yookaan haasawaa addaa ooftan. Arra silaa koomantii irratti galatoomii malee arrabni jiraachuu hin qabu. Nuti yoon tunis aartuus haadha abbaa biraa deemnaanis nuti jaalanneeti malee jibbinsaa miti. Kan nuti dhugaan Lubbuu isaanii baraartee maammee arra achii qabdee as na bira fiduun isaanii san akka nama lubbuu isaanii du'arraa oolchite. Isaan eessatti ergan? Akka dhumaniif ibiddatti ergan. Bishaan baaraa kun ibidda ni beeyta. Namni nuti sirri qixaannee guyyaa isin laal arraba feetaniis waan feetan guyyaa caalaa as dura ciibsinee laal akka horitti agartanii mee irra deemne kimee garaan qabbanaa'e. Yeroo yeroo san Aadde, ani feetan waan feetan haasawa. Ani garaan na qabbanaa'uun kiyya maaliifiin furmaate akka isiin duutu, isaan guutuun akka isaan dhuman hin fadhini, lubbuun akka baraaramtu fadhe. Anta diinaa tun qixaaxuu fi suuta suutaan San dirqama. akka taraa takka duutus hin fadhu. Ammoo furmaateen goda seentu isumaa beeka wallaahi. Ni ilaalla. Tana goote tana dachaa dhibbatti hangaan irraa kafalu takkatti furmaatee dhiisumaaf hin jiraadhu an. Biyya galeettaniin furmaateen mee kara galtuu ni Kottaa ilaala. An furmaateen xayyaara seentee Itoophiyaa galtus xayyaara seenee tumaan Itoophiyaa jala gala. Biyya furmaateen saaferte jalaan saafiraa. Dirqama. Ani qophiidha. Tatteessanii koomantii jalaa naa boochan. Namni nama jaalatu bishaan baharaatitti hin qaceelchu. Bishaan baharaatii miti, akka biraa dhabu namaan jaaladhu fuudhee takkaa if biraan fida, takkaa xayyaara godheefiitiin xayyaaraan karaa biyya biraa faa saafirsiisa, takkaa if bira fiduu faa fi yaalii godha. Namaan jaaladhu rakkoo keessa ni jaalannaa wayattan furmaatee deemii gali. Mee eessa galcha? Baharaan galchaa mee namni. Baharaan galcha. Mee maammee arra akka obbolummaatitti hojii jirra. Hamtuu tana rakkooti yogguu odoon agarte kimiyaan rakkoo keessa jirti annan rakkoo san keessa na baasuuf yaalii gootama, rakkoo biraatti na darbuuf yaalii goota. Mee uummata bar.